Okay Egas bakka booda abbaan isheen eera. Ikkoo badii Egas ofii booda keetii balleessite anatti deebisuu hin qabdu bar maammee. Faamiliin koo aaraniiru baay'ee qirri isaan jedhaara anas baay'ee natti dhaga'ame sanaafuu akka faamiliin kiyyas obsan anis obsu utuu dhiirri addunyaa kanarra jiru dhiirri hundi dhumee qorataan qofti addunyaa irratti hafeyyuu an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Utuu dhiirri qofti addunyaa irra jiru qorataa qofa ta'eyyuu an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Ala sadi akkas naan jedhu. Utuu dhiirri hundi dhumee kan addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'es an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Ala sadi naa jedhiitii garaan naa qabbanaa'u allaqe. Yookiin baheetuma irra bakka kan hin jettu taanaan qalbii tokkoon baheetuma of abaaru. Rabbiin na gubee. Wallahi si miti ana rabbi gube wa rabbi. Amma jecha No, sana na jecha sana jechuun amma qorataadhaaf sitti ulfaate mooraalii qorataatiif jecha amma sana sitti ulfaate dhugumatti namni nuu si taazzaba faamiliin kiyya nuu si taazzaba jecha hanga kana jechuun qorataaf jecha sitti ulfaate dadhabdee anuu waa meeqan danda'e jecha amma kana jechuu dadhabdee baqqaash Maame tole. situ waame maame dhageeffadhu dhageeffadhu maame dhageeffadhu dheengadda hawaa meeqan gaaf dhaggeeffadhu wallaahi maame dhiisii miti ati badii anuma anuma qofatti badii deebisuu barbaadinne bar wallaahi yoo dhugaan jirtu dheengadda biiftuu dhungattee moonetii irra buustee jennaan ishedheen dhiisi ishedheen dhiisi Waa meeqa laa? Sinti nagar Sosti nagar sinti nagar waa sadanuu meeqa didde garuu sadanuu didde. San dhiifama si kana gaafadheen naan darbe dhiifama si gaafadheen naan darbe kee garuu hin dhiifama ishi baay'atu. ishi inniti wallaahi kan koo hin baay'een ani waan itti godhin godhattee naan dhiise Ammaal eegana godhi ammoo naan jennaan jennaan achi deemtee ammaal godhi ishii naan kiis jennaan goote na eeyyamsiiste maal godhi jennaan hin maal godhu godhi naan dide jettee naan maal maal godhi jennaan godhu dide eenyu bilook naan jennaan bilook godhuu dhiisee at maal maxxansi jennaan abbaa feete abbaa feete gad deebisi naan jennaan wallahi eenyu gad dhiiste deebisi dheengadda biiftuu biiftuu bilooke jennaan dide biiftuu daawun daawun jedhi jennaan dide waa meeqa dide sammuu yoo walitti lakkoofne maammi ta'u ችግር እንጂ የለውም እሺ በቃ amma yoo waan jettu qaban yoo bakka rafu wanti jettu hin jiran narra fagabiroon hin jiran. Moo sin dabbarin wala ana ana akkasittiin ta'a bulaati deemtee rabdalaa shuu yaani. Tatari bakka wallahi natti dhaga'ameera waan ta'eef eeguma mooraaliin qorataa kiyyarraa kanatti fagaate anumatti duraanuu anuma sintinaadhe malee daa'isiin fagaattaniittu. Bakka bakka kanatti dhugaa rabbi dubbachuuf si osoo hin taane isatu mooraaleen isaa tuqameyyuu maaliifi miira isaatiin akkan Mooraalii deemee taphadhu na go miira isaatiin akkan deemee taphadhu na bakka gochisiiste bar. isaan irratti hin faarsini bakka isaan irratti hin faarsini. No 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 isa faarsaan jiru inni obboleessaa bar maammi. Osoo brother no. Kanarra waan darbee hin jiru. Ta'u bakka itti biqiltu. Akkasii. Ay, Okay. waa ሶስት ነገር ስጠሽ waa sadeenuu hin didde waan ta'eef an waa tokko si ajajuu hin danda'u eega ta'e nama waa ajajuu hin dandeenye immoo maaliif an jala lafta waa sadiin si No, na gaafadhe ajajuu gaddeebisin siin jedhee maal hin didde laa gaddeebisin siin jedhee hin didde eksiirra ka'in siin jedhee hin didde anaaf inni osuma isa qofa ta'e kan addunyaarra jiru kan isaa ta'uu hin danda'u obbolummaa malee jedhee immoo lakkii jettee mooraalii isaatiif diddee moraaliin kun rakkoo hin qabu. ችግር የለውም። Amma Dhugaraaye. Okay. Dhaggeeffadhu gaa. Taragaaga. Taragaagaiti akka nama guddaatti teenyee dubbanna. Okay. nama guddaa eega nama irratti ta'e booda nama guddaa eessa jira? Eh? Qoy wanta qofa si gaafadhu siifan jedha garuu jechuudha waan takka qofa si gaafadhu waan Wallahi sana nan jechuun gaafatan gochisiisa nan tokko. gaafatan dhiisi namni humna tilmaamaadha waan ta'eef waa takka nan gaafatan dhiisi. Nagaa wallahi. Yoo siin taane yookaan bahi naan jedhi yookaan ati bahi. قال لي انت وين؟ Maaliif namni isin tilmaamaadha waan ta'eef kanaan booda waa ta'uuf gaafata. قال لي جناح جيت مرتين بس لما جيت. Maal maal namni si tilmaamama maati qoy? Jaalala kee jecha akka gubaatti ilaalamaadha waan ta'eef bakka. عن جد؟ Garaan murtoo hin qabne xalaata abbaati waan ta'eef. Eenyu garaa eenyuti garaa murtoo hin qabne maamme? بعت له صوت قولي له انا عند Kiyya عند kiyya ام isaa غزل. yoo eenyu ايه. kooti kaa شوفها على التيك توك. anatu murteessuu dadhabe wallahi. Akka انك تخبرتيني باسمك. Ati murteessiteetta kaa? قالت لك بتسلم عليكم. Tayyib, جد تحكي معك. no, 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 salii miti, amma ilaali. Seeras dhugaa jirtu dubbadhu. Maa inni wanti si mufachiise lamisaaleedhaaf? Biqiltuu filii saasaa danda'an jiru yoo jechuu dandeesse jedhi yookaan nan ba'a. Addanaa baasii ka waan si mufachiise baruun barbaada koo bar maaliif waan walii galteedhaan godhame godhame takka Waliigalteedhaan godhame garuu jechuun waliigalteedhaan godhame garuu boodarra na dabbareera waan ta'eef jecha kan akkanaan jettuun fedhe kun immoo hin danda'u. Tayyib, aan booda Jecha aan kan akkanaan sitti meeramu sitti himne jedha maame dhiisi wanti kun booddee dubbii ta'a as kaffa'uu malaa dhiisi siin jedhamu hin jenne. Jetteetta garuu amma akkan Okay. qulqullaa'uuf akka akkanaa jettuun fedhe. Amma akkanaa jettuun fedhe. Wayne ofuma akka namni badii balleessu nama erganii badii nama balleessisanii kaanii afi deebi'anii nama taaru maal jechuudha guys wallahi. Amma Oh my ati God. ofii viidiyoo ati amma ofii viidiyoo cufattee jirta waan ta'eef yoo jechuu dandeesse jedhi yoo jechuu hin dandeenye immoo yookaan ba'inaan jedhi yookaan immoo atumti jedhi. Wallahi Wallahi maame dhage maame dhaggeeffadhu wallahi wabillahi daandee biyyoon hin gabbaa'u. Yoo amante yoo amanuu Maaliif baatte illee eega ergii siin yeroo naa bilbiltu sana akka akka ati kaffaamtee jirtu baree wallahi mana namaan jira. Eessa ofiit hin yaaddootu wallahi kunoo sagalee amma nama yoo biraa naa dhageessa ta'uu mala jechuudha. yoo Ingilizanii jecha sana deebisee. jechu yoo naanaati jecha sana jechuu yoo immoo qorataa dabbareetti bahuu bakka allaqe dhume bara anatu baa yookaan wallahi waa tokko hin fedhu amma akka dhugaatti laa isa qaldii minaamin seenu billaahi karim wallahi ni mul'isa. Yoo jecha sana jechuu hin dandeenye yookaan natu baa yookaan batu ba'e maqaa rabbiitiin hin kakadhu laa yoo dhugaa irratti ta'e malee. Maal akkan sii jedhu barbaadda amma? Utuu dhiirri dhumee addunyaa kanarratti qorataan qofti hafeeyyuu naaf qorataan obbolummaa malee waa tokko an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Utuu dhiira addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'eyyuu an kan qorataa ta'uu hin danda'u obbolummaa malee ala sadi. Sanaan booda fuula koo kan ifu argitaa jechuudha. Allaqe. Okay. Maal? Hundinuu. Maal? Kana booda dasa. Kanaan booda utuu dhiira addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'eyyuu naaf qorataan an ay utuu dhiira addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'eyyuu an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Matti mara kan qorataa ta'e inni obboleessa wallahi obboleessa Ay yaadni isaa qabu fagoodha. akkanii nama Ati ta'uu dabbaru warabbi. ati ay ati ta'uu dadhabuu malta garuu inni yaadni isaa fagoodha. Gurbicha natu beeka. Anatu dhiira anatu waan dhiirri yaadu beeka. Ati shamara waan taateef waan dhiirri yaadu beekuu hin dandeessu. Anatu dhiira waan ta'eef waan dhiirri yaadu anatu beeka. Maal yaada isa yoo ta'e illee jaartii qaba. Ay isa beekuu hin dandeessu ati. Of malee nama bakka bu'uu hin dandeessu. Yoomillee taanaan jireenya kee keessatti. Utuma bakka buute immoo durba akka keetii beekuu dandeessa malee ilma dhiiraa waan yaadu dhiirumatu beeka. Numa warra dhiira ta'e beeka. Baran irraa an kam amma carrashaan barbaada. Yookiin hadhuma murtee koo murteeffadha yoon jecha kana hin dhageenye wallaahi biqiltu. Amma maraadhe bakka wallaahi. Ayisa wallahi yeroo kaffaamtu immoo na kaffaa bara yemir ni kafaamnaas. Si kaffa'u jechuudha kun yoo dhuguma yeroo na dabbaru si dabbare jecha kana ala sadi jettee of galagaluun maaf sitti ulfaate an kan gaafii natti ta'aaru hangam tokko qorataa kana isiin qalbii isaa eegaatti. Koo maaf akkasitti hin eegamne? እንዴት ነው ነገሩ? Abbaan feetan natti Koma fakkaata. Jechuun situ na rakkisee bara situ na rakkise taana. Si rakkiseera eegas booda immoo yaada qayyareera. Okay, waan lammata dhugaa rabbii waan akkasii bakka akka keessa hin galchine ture. እንዴት ነው እንደዚህ? ዛሬ ተይኝ እስኪ ወላሂ እኔ ራሱ ጭንቅላቴ ሄዷል። እባክሽ ምን ይስቆብኛል? እንደዚህ ደግሞ ሶሪ ወላ አማርኛ አማርኛ አንዳንዴ ተካካቴ እንዴ ወይኔ በላቸው። ወላሂ የማሜ ስራ ነው። ማሜ ወጂ ኬኛ ነው አረባ አረባ ወጂ ነማሪፈነ ዱበቺስ ያዳ Bahuu hin turtaa jechuudhaaf sitti afaanitti ulfaataadha. Okay. Bismillah wallahi quality na bunun beekadha. Wallahi qalbii miti. بمشي حال سا ما عم يعذبك سا؟ Maal jette? اوكي. Harakaata maaliin godhee Harikeetiin harikeetiin inni yoo rabbi waliin nama Amman tura arta bar. waan isin dhageessu see. Amman tura arta bar biqiltuu. Akka maraa dhufee isaa gammachiisa jechuudhaan tura arta bar. Natti dhaga'amaa bar. No wallahi kamaraatu qoy bakka አንዴ wallahi waan kana qofa miti qoy wallahi na bira jira. Maa quraana rabbii qara'uu seete moo quraana qara'e hin jenne bar jecha lama bar fiigaa jechuu dandeessa yoo feete. Okay. Ma maame. Wayyi. Osoma dhiirri lafa kanarraa dhumee qorataan qofittee nafee qorataan anaaf obboleessa malee jaarsa ta'uu hin danda'u. Tokko. Waan xiixii Dhiirri jedhu lafa dhiisisi kana wal jedhu. Waan xiixii jedhu laalaan jiru jechuun waan jedha Ee kom waa barreessaa artiif naan jedhaa wal jedhee dafi. Wallaa namichi risaalaan nutti dhufe bas. Hayyee itti walitti dhaabi walitti dhaabi. Shaadaa na qabsiisaa akka mata silaan. Amma xiqqoo wayyaa ittiin jira laa dafi. Amma wayyaa hin jira laa. Atis waan hin jedheedhan jettamoo? Walii galamtee akkasitti. Okay. Utuma irra kana utuma biyya lafaa kanarraa dhiirri hundi dhumee qorataan qoftaa fi qorataan biqiltuudha obboleessa malee jaarsa ta'uu hin danda'u. Lama. Utuma biyya lafaa kanarraa dhiirri dhumee qorataan qofittee nafe qorataan biraazarii biqiltuu malee jaarsa ta'uu hin danda'u. Jarri muftiinii fi taariq irra deddeebi'anii natti ergaa irraa qabu madiisu. Irraa qabi rakkoo hin qabu. Jarri quraana qaraanii daawwaa godhamsu. Bakka anatu ba'a qoy bakka ati dhaqi. No, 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 siin gaafadhee bara. Wallaahi hin ta'u. Hin ta'u. انتبه. Okay. Warra quraana wajji qaraabsanii isaanii dheefi bara. No, no, hin baatu, hin baatu. Waan si jechisiisu jedhee jira, waan itti miliqxe nan beeka. Calm down. Maalesh. Awwaan hin balleessin hin qabu si jammar. Maalesh. No, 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 no. Wallaahi baay'ee qabda, warabbi. Warabbi. Irratti dhaggeeffadhu. Qabaadhus Waan garuu isi jedhe naan jette jedhee. Akkam viidiyoodhaan gubadhe kanatti atis viidiyoodhaan na fuuldura teessee na gaafatta malee footoodhaan akka na gaafattu hin fedhu. Kanuma qofa bakka. Bor yeroo viidiyoodhaan baate waan feete na gaafadhu, waan ati jedhu jette hin jedhu. Okay. Kanas kanaa booddee maammeen biqiltuun beektu, biqiltuu maammeen beektu. Footoodhaan garuu naan hin jedhe. Wallahi footoodhaan hin miti. Uummanni akka itti na arrabsee keessa na arrabsee agarsiise. Ati footoo cufattee jirta waan ta'eef. Ma jecha namaa maalirraa gootaati? Si jammaru koo inni wallahi laantee atuun akkanitti jiru nama keessa taa'e akkasitti gizeen si waliin si karaa akka sitti hin dhaga'amutti qooduma si safety namaa eeyyati yamar. Ati nama keessa saartanii fi kiyya garuu maazzariin kun ulaaraa dhaggeeffataa jirti laa hin maraate mucaan jetti. Yoo barbaadde kaameeraa achi sii qabuu hin danda'a. Maazariin mucaa maraate jettee nama natti qaraayisuu dhuftee Kan bakka. naan dubbisaa maazariitti. Maazariitti kan fidi, fidi. Wallahi. Fidi maazarii kee. Wallahi jedhe. Kunoo quraana natti qaraayisi. Hin Wallahi. maraate jettee. Hin sodaatti maazariin. Kaameeraa sodaatti. Narratti mudii qabachuu feetaa maamee? Wallaahi miti, bakkee dhaabbattee dhaggeeffatarti. Garuu laayyuu fiduun hin barbaadu malee. Yoo barbaadan imo No, no, isaan fiduu miti, kan isaaniyyuu miti. Amma waan siin jedhu hin jettamu, hin jettu maamee. Waan si dhorke hin dhorkamtu. Nin dhorkama garuu footoodhaan nan dhorkitu biqiltuu. I'm sorry, wallahi footoo ni miti. Suuraadhaan osoo hin taane viidiyoodhaan barbaanee fuula keessa wallaalaa waan feete na gorfadhu. Garuu footoodhaan suuraadhaan teessee an viidiyoodhaan bahee nan gorfadhu. Okay. Baga wal tuffachuu taate, baga wal tuffanne. Tuffadhu. Baga wal Yoomillee sin baga tuffadhu. keessa jette jaartiin kan dullaan natti fiigee fi kan billaan natti fiigee adda baafadhee Aarin rabbi. aarin lubbu. Wallahi Maamee footoodhaan kalas footoodhaan na dabbara. kalas Bafootoo maamee bakka. dabbara. Gaaftoon nyaata. Gaaftoon nyaata. Waan inni hubachuu barbaade hubadhe bakka. Wallahi footoodhaan na dabbara lubbu. Unoo viidiyoo bayitii waan feete na gaafadhu. Viidiyoo bayi garuu. Viidiyoo baanaa waan feete na gaafadhu, waan feete siifan jedha. Garuu footoodhaan ta'aa lanii safety namaa nan eeganaan jechaa ammoo yeroo yaada qayyartu ati akkamiin biqiltuu. Suma miti kan safety namaa nan eeganaan jedhu. No, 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 kalas. Safety abbaa manaa keetii. Gaaftoon nyaata bakka. Safety abbaa manaa keetii eeguu yoo hin barbaanne. No, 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 kalas, kalas. Maaliif maaf mudii walitti qabanna? Nagaatti, yeroo gaarii qabaadhu. Laa baatee wal lollassi. Wala mudiin irratti qabachuu barbaada. Ani koo beekaa jaalalatu gowwaa na godhe malee nama mudiitti qabatamu dhugaa dubbachuudhaaf. Gabaa baaseen gurguraa yoo barbaachisaa ta'e. Deemiin gara hundaan bilookayyuu amma. Bilookii isa biyya lafaarra hin jirre jechuudha. Wala TikTok, wala Facebook, wala Imo, bakka hundaan. Bakka hundaan hin deemee bilooka. Hin kolfinaa, dhugaa rabbii an miira isaa eeguudha jedhee jechuudha. Obboleessa koon xiqqeessee baru qorataa jechuun dhugaa rabbi isinii anaaf obboleessa. Nama yeroo dheeraadhaaf yeroo gaddaaf gammachuu wal bira dhaabbannee waan hedduu waliin dabarsine. Bu'aa ba'ii hedduu keessa waliin arrafamnee walitti shaqqamnee isa jenne mataa gad deebisinaan jedhe dhufe, yaa hin deebisu, maaliif obboleessa kootiin hin kabajan, hin jaaladha waan ta'eef ni barin jedhee, garuu miira isaa eeguudhaaf jedhee jecha ni jedhe jedhe. Maaliif dhugaa dubbachuu qorataan anaaf obboleessa malee waan biraa miti waan ta'eedhaaf normally. Okay. أهلا.